wanni wantuma bakka herumaa jedhan kan osoo natti hafe jiraatu. Halkan mata komo. Bandalli garbish. Uish. Malte. Ya Rabbi, yeman gaf masa. Da wale bintu qabalen jiran anje. Qabale da. Ni qabale ke sadi monas no. Anis kuna son boleh bas. Maan taatee jirta? Akkuma sargichi jalqabdee jiru homaayyo sitti tolaan jiru. Jaba. Abshiri. Baay'ee tokkoora. Bishaatti fidu? Maan taatee jirta? Ayyu jira. Eessa kee? Dugda kee? Abshiri jabaadhu. Jabaadhu. Abshiri chaayu. Akkamiin sadish kan ilaamtaallis? Ayyin beekuma ijjaatu. ምንድን ነው ያሉሽ? መድኃኒት ሰጡ። መድኃኒቱን እየወሰድሽ ነው? ወገብሽን ነው? ወገቤ እጄ ምንም በቃ ምንም እግሬ ምንም በቃ እንትን ነው ኤዶን አልኩኝ እንጂ ከሰርግሽ በኋላ ነው። በፊት አልነበረብሽም እንዲህ አይነት ህመም? መርች ቆጭ መድኃኒት ትግዛለሽ? ኧረ መድኃኒት አይደለም በሽታ ምንድን ነው ግን ሀሳብሽ አንቺ? አንዴ ትጠፊያለሽ፣ አንዴ ትመጫለሽ ይላሉ። ማላጎጥ አዶኬ ነንዴ ከፍቺ አከፈዩፍ ሰፈረኬት ነው ፋት አየ ኦሰናም ይናላ ወኬት ደም ወኬት ደም ዮኪ ደም አንድርጉማ አፍዳገና ለምት ሆያ osoo natti hafe jiraate wanni wantuma bakka herumaa jedhan kan osoo natti hafe jiraate. Maalif? Halkan mata komo. Osoo natti. Bandalli garbish. Uish. Malte. Ya Rabbi, yeman gaf masa. Da wale bintu qabalen jiran anje. sana doon at hafe jiraate. Indi qabale keessa deemaa asiin rukkubaa jira nagangashee na caccabsee na nageenya rarjallu waaqayyo gooftaa kooti Yesuus Kiristoos diyabayete wayni lablaba wayni tigist lablaba wayni modmaata wayni baalage nanyishi baalage amma kana muxumuxame dubbi odoodesa dhufu rifeensa ko kana hiikadhe qibaati dibadhe bareeduutu dursa kamtu dursa kan ofirraa hiikumo rifeensa kana baazawweetan soosaatu naadha argitaniittu viidiyoo tokko isinii gadhiiseen ture eddaan cite gaafsana injira garuu taanse kan jiru nan gadhiisadeen sana baay'ee ilaalle xiqqoo tokko laaltan nama xiqqoo ilaalle kanaafan dhiise kanaafu kana hiikachuma nan daadhe tan naadhe gaafsan kana hiikadhe qibaati dibadhe mataan gubaara naanu waaqayyo nagaataan isinii haa baayisu bakka jirtanitti nan badee tunatti hafee jiraate yeroo kun nan badee yemmuun itti ilaalu takka dhaabbee jaarsatee rummoo koottamman gaabbee ani gaabbee yemmuun itti ilaalu achis dhaabbee nama rifeensa mallat godhettee rummoo koottamman gaabbee sinan jaaladha bolee wankii jedhu waaqayyo fuula isinitti baafachuun boonu fiuffee naa jiraadha. Akkuma mana yaalaa dhufee reeffata ofirraa geeddaratti jira no'ee natto'ee nan taazzabiina uffachuu dhiqachuu dibachuu miti ani kanan jedhu yemmuun itti ilaalu takka dhaabadhee jaarsa fuudhee jirutti heerumuu kootti amman gaabbe maalennaan wayyoo muuziidhaan oltumee hayyuu gattumee sayidoon oltumee gattumee muuziidhaan shankooraadhaan miti afaan koo bobonu yommaree mana namaa keessatti Kalada yeroo kanaan iyyaa baay'ee kolfa muuziidhaan shankooramti muuzii jedhu sinii gala muuziidhaan sayidoon oltumee gattumee hayyuu qabaadhaan deemaarti asirraa mucayyoon tokko jabaadhutteen faada deemti asirraan iyyaasuu birraatu wajjin deema wayyoo mataan na gube maalinnaan hayyuu inkit godhee mucaan abbaa ijoollee lama
Inkitaan ishii godhe caccabsee ol caccabsee caccabsee akalaati muluu ishirra deeme durbummaa kee fudhate xaa kee godhe akalaati muluu ishirra deeme keessaa xoo godhe jennaan dhukkubaa jira qabanii karaa deemsisaa jiru mana yaalaa deemteeti mana yaalaa dhufaa jirti qoricha kennanii fi qoricha liqimsi jedhaniini kan durbummaan kee bade kanaaf waan dadhabdeef hoodhu qoricha jedhanii qoricha kennanii fi hayyuun keessan akkanatti qoricha liqimsitee dhufte. Qoricha fudhattee dhufte sin jalaa dhukkubsachaa jirti maal jettu akkanatti edaa durbummaan edaa kana fakkaataa kaleessa yeroon siniin jedhe hin sobdaallee hin jenne soba dubbachuun gaarii miti kaleessa yeroon siniin jedhe maal jettan komentiin asirra jiran dubbisuu danda'a maal jettan durbummaan maal fakkaataa ati soorsaadhaan kennin immoo soorsaan dubara siin fuune immoo durbummaan biyya alaa hin deebitee immoo hin deebitee alaa walitti dhaqqatta fayyitee heddaa dhuftan to'a sin gaa godha fayyitee. Hayyuun kunoo bo'aa jirti waan durbummaa Sayidoon kee haxxaa godheef Sayidoon nama guddaadha. Hayyuun ijoolleedha. Mucaan kaa akkuma Yamanitti tumaa bulu sanbaree cimtuu na bira jiruun akkuma tumaa bulu sanbaree mucaan qabedheen hayyuu keessaniin. Hayyuun keessan amma dhanna muluun na caccabee dhageessanii sagalee ishee kunoo dhanna muluun na dhukkubaa jira jettee. Bishaan sitti naqaa bishaan sii fidu mataatti sii naqu dugdatti sii naqu aizosh barchi jabaadhu jettiin mushurraa addooyyeen bukkee deemte jabaadhu aizosh homaa miti jabaadhu wanni namichaa wanni Sayidoo keenya jabaadha hayyuun na fuutu malee gaafa jette waan tokko tilmaamanii qabatu dullaa ofii walitti hin qabatan baazawwee. Waa'ee koofaa soorsa yeroo tokko sirriitti zirgirri godhee isinitti hima. Baazawwee taphaafan waa'ee namaa dubbadha malee namni mudaa hin qabnetu mudaa nama dubbata. Yoo isin hin jiru mudaa jaalalaa kan hin qabne, mudaa rakkinaa kan hin qabne, mudaa dhukkubaa kan hin qabnetu quba namatti qaba malee waan hundumaa keessa nan jira. Waan hundumaa keessatti quba ofitti qabaan haasa'a. Innaa obboleewwan kiyya hayyuun keessan utuu natti hafee jiraate Sayidootti heerumuun koo mucaan. Mucaan muuziin hollee caccabsee ganna caccabsee akkanatti edaa soorsaan kanaaf na uqqisee edaa kanatti qaamee qalliidha edaa yoo durbummaa nama kee fudhatan akkanatti nama dhukkubaa maarree akkanatti nama qabanii deemuu edaa waan olatti waame biyya keenyatti illee warri soorsaan dubara siin fuunee maali ati warri naa jettanii jaarkaana dhaqee haa buusee anaan jaarkaana baadhee dhaqee haa buusee. Qalladina jaarkaana baadhee na keessaa bu'ee ta'ee isa fudhatee nagarree nama ammatti adda isaarratti nagarree nan gaafadha qo'aa dhufu yookaan ta'u waliin gaafadha yookaan galgaladhaan kan hin gaafadha amma na biraa deemee jira jechuudha amma ba'e kanaafuu anis ni jira warri ganaa heerumtan warra fuudhee baasetti hin heerumina maali jennaan isaan waan isaaniitiin nama reebu sirriitti nama bisheessanii nama reebaniif kunoo mucaa karaa lamaan qabaan deemaa jiru goona qaata simbira ga'e viidiyoon ishee qaata simbira ga'e viidiyoo asirratti maxxansee hojjechuuf sirriitti irraa agarsiise kee deebisuuf nan wallaalee nan du'aare irraan labamee sirriitti yaayyuu keenya tuunatti hafee jiraate heerumuun koo jette nuni heerumanuu wayya jenneetu doolaara dhiifnee gallee doolaara koo Dondora kochisaa ilakkaadde radhe isa soma daamiin na gubee malee mana qeeyya radhe kana isin jedha sinan jaalladha dhugaa laayikii naa godhaatii qubumaan tuqaa laayikii nama kaan bira naaf haa ga'u nama kaan bira naa ga'e immoo warri addisii immoo sabskraayibii naaf haa godhan sabskraayibii naa godhan immoo anas na guddiftanii anas nama ta'ee anuu deebi'ee bormoo namayyuu gargaare anuu immoo isin galateeffadhee waaqayyootu galateeffatama miti waaqayyoo gaditti isin eebbisee garaan koo isinitti gammadee isinii jiraadha anumti jaartii isiniin jedha asumarraa mataan da'umsaaf dhahamtee haftee hin hiikamte jechuudha haftee isiniin jiru abbiraa namne yaaduma isiniin jedha isinitti bashannanuufi adaraa keessanii warra fuudhee baasetti hin heerumiina jechuun warra fuudhee baasetti heerumaa warra xiqqoo bishaatetti hin heerumina isaan humna qabu kunoo mucaa qalbii malee dhugaa qabanii deemaa jiru qabanii karaarra fuudhee deemaa jiru hayyuun bakka mana jibbitee mana baqattee baate qabanii deemaa jiru yaasuu birraan beektuu yaasuu fi
Mucayyoo sanallee hin beeku ishee wajjin jirtu eessa jabaadhatti ni immoo jabaadhu nama kedhattee of garafsiifte muuziidhaan jettee argaa naa arrabsuu keessanii nafu sheeri naa godhaa laahii naa tuqaa warra yuutuubara gurguddoota biraan naa gaha yuutuubiin kopiinii naaf haa ergu mana poostaatiillee naa ergu akkaawuntiillee naa gaafatu anas na guddisa isin cinnaquun barbaadu yeroo hundumaa cinqatii isin wajjin naasa'u isinan jaaladha. Hayyu utuu lattafee jiraate jettee hayyuun tokko immoo warri mana duraatti yeroo galte mana madaamii duraatti yeroo galte yeroo afaan iddoo beekin biyyaa deemte maaltu sirra gahee maasi goote madaamii jettan akkan zir godhee akkamitti akka shinti beetii keellee rafee mana duraatti mana jalqabaatti. Sinitti nima gaaf tokko taa'e seenaa dhugaa seenaa hin sobne isinillee har'a keessa jirtanan isinitti hima. Ijji nagaa walloo argitu chawu nagaan tura. Hayyuun gaabii ta'etti sababii isaa edaa yoo durbummaa akkana fudhatan nama keessaa akkanatti nama dhukkubaa jedhani nama qabee deema nama ani hin beeku nagarre hin beeku maal akka fakkaatu soorsaan haa dhufu nan gaafadha eessa akka inni geesse hin beeku keessaa qaban.